Osoo of hin beekin sammuu daa'imaatiin, osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin, osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaa ati na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onnee too keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani hin argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii. Kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin qaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa. Biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa? Jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa? Maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa? Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otuun si yaadu ani hirriban dhabee halkan na dheerate dafee kan si argu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade. Yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo sin uggitu baay'ee si sodaatti. Waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti. Baay'ee sin rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhuu siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti himuu rakkadhe osoma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goydu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mara yoo yaadu itti himi naan jedha kan ta'e haa ta'u. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii. Rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaa